Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Kiristoos du'aa ka'eeraa, humnaaf aangoo guddaatiin, daabiloositiin hidheeraa, Addaamiin bilisa baaseera. Ni ta'e har'aa eegalee jaalalliif nageenyiif gammachuun ni ta'e. Maatiiwwan Waaqayyoo biyya keessaa fi biyya alaa taasisanii isiniif mijatee osoo isiniif hin mijatiinis dubbii sagalee Waaqayyoo hordofaa kan jirtan akkam yoo nageessani, akkam sa'a kanaatiin geessanii. Ameen. Galata Waaqayyoo jennee akka sagalateeffannuudhaaf Waaqni uumaa keenya sa'a kana eebbisee qulleessee kan nuuf kenne maqaan isaa kan galatoomedhaaf kan ulfaate nuuf haa ta'u. Haati keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam, ergamoonni, raajonni fi duukaa bu'oonni, toloonni fi qulqulloonni hundumtu aboo Waaqayyoo isaaniif kenneetiin kan galatoomanidhaaf kan ulfaatan nuuf haa ta'ani. Baga ifaa du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin du'a irraatii gara jireenyaatti, du'a irraatii gara jireenya bara baraatti kan nu ceesise ayyaana gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaatiin baga isin gahee nu gahe. Akka eeyyama Waaqayyootti sa'a kana keessatti kan walitiin barannu minta taasisaahuu laheyaa'u misla muwutaan jiraata warreen du'an gidduutiin maaliif barbaaddu jecha kana kan argannu wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 5 irrattidha. Jecha kana kan dubbate ergamoota Waaqayyoo kabaja du'aa ka'umsa isaadhaaf samii irraatii bu'anii bakka awwaalchisaa kan ta'ani ergamoota yommuu ta'ani, kaniif isaan dubbatanis dubartoota waa'een jaalalli Kiristoos isaan moo'ee Kiristoositiin barbaacha, isa du'ee barbaacha, isa du'ee waaqeffachuuf gara awwaalchisaatti kan deemanii qulqulloota dubartootaadhaafidha. Nuti akka dubbisnuudhaaf, akka fayyadamnuudhaaf macaafa isaa irratti kan nuuf katabe, kitaaba irratti kan nuuf barreesse duukaa bu'oota yookaan gargaartota 72 keessaatii tokko kan ta'e qulqulluu Luqaasidha. Kaayyoon barumsa kana, kaayyoon lallaba kana Kiristoos yommuu du'etti jiraata, du'aa yommuu ta'u jiraata ta'uu isaa hubannee du'a keenyaadhaaf kan du'e, dhukkubbii keenya kan dhukkubsate Kiristoos beenyaa inni nuuf kaffale sana hubannee guyyaa har'aa kana hoolaa Faasikaa Kiristoositiin qalame sana nyaannee aaltuu mootummaa isaa akka taanuudhaafidha. Waaqayyo uumaan keenya jecha mata duree kanaatiin akka nu barsiisuudhaaf, akka nu gorsuudhaaf, akka nutti eekkamuudhaaf, nu gidduutti argame akka nu barsiisu fedhaaf jaallasaa nuuf haa ta'u. Aga jiraataa maaliif barbaaddu? Inni akkuma dubbate ka'eera, as hin jiru, awwaalchisaa duwwaadhaa, koottaa ilaalaa jechuudhaan ergamaan Waaqayyoo isaan tasgabbeessa. Aga gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos du'aa ka'e jechuun dura du'ee isa jedhu ilaaluutu barbaachisaa jechuudha. Akkuma ilaalaa turre, akkuma barachaa turre karaa adda addaatiin gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos Addaamiitiin fayyisuudhaaf, Addaamiitiin bakka isaa duratti deebisuudhaaf, Addaamiitiin beenyaa gonkaa kaffaluudhaaf በሐሙስ ዕለት ወመንፈቀ ሌሊት እትወለድ እምወለተ ወለትከ ወይድክ ውስተ መረብከ ወይትቤዘወከ በመስቀሌ ወበሞቴ ሰሚ irraati bu'een dhala keerraati dhaladheen du'een fannifameen fannoo koo fi du'a kootiin beenyaa siif kaffaleen si fayyisa jedhee waadaa kan galeefi ture gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa jimaataa irratti ni du'e. Du'uu kan isaaf hin malle, duuti kan isaaf hin taane unuuf isiniitiin du'a irraati nu baraaruudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos ni du'e. Du'e hin hafne gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 1 qabnee yommuu dubbisnu, wangeela Maarqos boqonnaa 16 lakkoofsa 1 qabnee yommuu dubbisnu, wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 1 qabnee yommuu dubbisnu, wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 1 qabnee yommuu dubbisnu, bal'inaatiin waa'ee du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Kiristoos bal'isanii guddisanii wangeelaawwan arfan isaanii nuuf barreessaniiru. Aga gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii awwaalcha keessa erga ture booda, boolla keessa erga taa'ee booda, awwaalcha dhagaa narraa kaasaa osoo hin jedhin, kafana narraa hiikaa osoo hin jedhin, gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos humna isaatiin, aangoo isaatiin, humna guddaatiin ka'eera.
galanniif ulfinni isaaf haa ta'u. Du'a keenya nu barbadeesse, awwaalcha balleesse, si'oolitti nuuf muu'ee gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos ka'eera. Haa ta'uuti gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos nan du'a, na ajjeestu, du'a moo'inis nan ka'a jedhee dubbachaa ture waan ta'eedhaaf Ayhuudoonni du'a gooftaa keenya fayyisaa keenya Kiristoos akka inni hin kaaneedhaaf awwaalcha isaa eegu turani. Akka inni ka'uudhaaf miti, yoo ka'e achitti qabanii hambisuudhaafi. Yaa saboota Waaqayyoo, har'as du'aa raku, du'a moo'isa ka'e Kiristoosiitiin du'aa ka'uu isaa namoonni shakkan jiru, namoonni fudhachuu dadhaban jiru. Kiristoos garuu du'a moo'ee ka'eera. Aga warreen kun yommuu ta'anitti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'a moo'ee ka'e. Du'a moo'ee yommuu ka'uttis jalqaba du'aa ka'umsa isaa kan argan ergamootadha. Lammata irratti kan argite haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maaramiidha. Sadaffaa irratti kan argan qulqulloota dubartootadha. Arfaffaa irratti kan argan duukaa boota isaadha, barattoota isaadha. Kanaafuu sadaffaa irra warreen jiranii qulqulloonni dubartoota waa'ee Kiristoos gubachaa, waa'ee Kiristoos hiphachaa gara awwaalcha isaatti deemanii. Kan isaan hiphise maalidha yommuu jennu, Ayhuudoonni dhagaa gurguddaa irra kaa'anii turan akka inni hin kaaneedhaaf. Dhagaan guddaa kan isaan dhorkutti fakkaate, loltoota achitti eegsuun isaanii kan isaan dhorkuu isaanitti fakkaate, Kiristoosiitiin akka inni hin kaaneedhaaf dhagaa guddaa irra kaa'aniiru. Akkasumas immoo loltootaatiin eegsisaniiru. Kanaafuu dhagaa guddicha sana eenyutu irraa nuuf fuudha? Eenyutu irraa nuuf kaasa? Jechaa hiphachaa deemuu turan qulqulloonni dubartoonni kun. Qulqulloonni dubartoonni kun bakka awwaalchaatti yommuu gahanitti ergamoonni lama samii irraatii ni bu'anii jedha. Yommuu bu'anitti akka qaqawwee isaatti kan nama sodaachisu sagaleen ta'e. Bifti isaanii immoo akka cabbiitti kan addaatu ture uffanni isaanii. Du'aa ka'umsi kanadha, adummaadha, qulqullummaadha, adii uffannee kan itti galateeffannudha. Barri dukkanaa kan darbe, barri 5,500 guyyaan gaaddisa, guyyaan gaaddisa du'aa, guyyaan dukkana du'aa kan nurraa darbe guyyaa gammachuu waan ta'eedhaaf ergamoonni Waaqayyoo ifa uffatanii, adii uffatanii argamanii. Sagalee dhaga'amuu irraa kan ka'e, hollannaa dhaga'amuu irraa kan ka'e, namoonni eegdonni achi jiran sun hundumtu ni nahanii, naasuu qofaa otoo hin taane ni gaggabanii jedha. Ni gaggabanii. Qulqulloonni dubartootaa kun immoo adda isaanii lafa geessisanii hamma gadi jedhanitti gahanii. Yeroo kanatti isin yaa qulqulloota nana hin sodaatina. Isin isa fannifame Kiristoosiitiin akka barbaaddan, Kiristoosiitiin akka lallabuudhaaf dhuftani ni beekna. Inni akka dubbatame ka'eera jedha wangeela Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 5 irratti. Wangeela Luqaas boqonnaa 24 lakkoofsa 5 irratti immoo jiraataa warreen du'an gidduutti maaliif barbaaddu jedha. Inni akkuma dubbate ka'eera. Aangoo isaatiin ka'eera. Asirratti hubadhaa. Kiristoosiitiin isa fannifameetiin akka barbaaddan beeknaa jedha. Kiristoos fannifameetiin barbaaduu qabna nuti sarara. Qulqulluun Phaawulos maal jedhe? Inassan sabbe Kiristoosaa zata saqla. Nuti garuu Kiristoos isa fannifameetiin ni lallabna. Gibxoonni warreen kaanis immoo ogummaa barbaadu. Nuti garuu ogummaan keenya, nuti garuu kabajni keenya, nuti garuu ulfinni keenya Kiristoos ta'eetiin isa fannifameetiin ni lallabna jedhe. Kiristoos isa fannifameetiin lallabuun kabaja guddaadha yaa saboota Waaqayyoo. Kiristoos lallabuun akkamidha yoo jenne diina ofii jaallachuudhaan nama isa tokkodhaaf beenyaa ta'anii kaffalamuudhaan har'a addunyaan keenya inni tokko isa tokkotiin dabarsee kennaa jira. Garuu Kiristoos kan nu barsiise sun maalidha? Bakka nama tokko, bakka cubbama tokko, bakka badiinsa tokko, bakka eekkama tokko of dabarsanii kennuudha. Kiristoosin lallabuun. Nuti garuu Kiristoosiitiin lallabnaa jedhan. Akkasumas immoo maal jedhan ergamoonni? Kiristoos isa fannifameetiin, Kiristoos isa qalameetiin, Kiristoos isiniif jedhe du'eetiin akka barbaaddan beekna. Akka warreen kana eegdota jedhamanii bakka kanatti taa'an kana Kiristoosiitiin balleessuudhaaf, du'aa ka'umsa isaa dhoksuudhaaf, du'aa ka'umsa isaa uummanni akka dhagaan hin fayyineedhaaf dhoksuudhaaf otoo hin taane ifatti baasuudhaaf lallabuudhaaf akka dhuftan beekna jedhan. Har'as du'aa ka'umsa Kiristoos, oolmaa Kiristoos, waaqummaa Kiristoos dhoksuudhaaf waardiyyoota kan ramadan baay'eetu jiru.
akkasuma kanammoo akka qulqulloota dubartoota kana dhiphatanii dukkana keessa fiiganii Kiristoositti lallabuudhaaf kan ka'anis jiru. Nuti warreen kamidha yaa saboota Waaqayyo? Nuti Kiristoos isa fannifame sanatti lallabnaa erga jedhanii booda maal jedhanii? Jiraataa warra du'an gidduutti maaliif barbaaddu jedhani. Hin jiru kottaa awwaalcha lala awwaalcha qullaa feeraa jedhe galanni ulfinni Waaqa keenyaaf haa ta'u. Awwaalcha duwwaa taasisee yeroo jalqabaadhaaf hangafa ta'e Kiristoos du'a moo'ee ka'e. Kiristoos dura du'a moo'ee kan ka'e hin jiru. Kiristoos boodas du'a moo'ee kan ka'u hin jiru. Kiristoos hin male. Kanaafis Kiristoos hangafa warreen du'aa ka'anii ifa du'aa ka'umsa keenyaa jennee kan waamnuuf kanaafi. Kiristoos ari'atamuu isaatti ari'atamaa Gibxi jenna. Kiristoos xooma isaatti immoo qofeessa Qorontos jenna. Kiristoos fannifamuu isaatti hoolaa Qaraaniyoo jenna. Kiristoos du'a moo'ee ka'uu isaatti immoo du'a ka'umsa keenyaadhaaf ifa jennee kan lallabnu, kan barsiistu, kan faarfannu kanaaf yaa saboota Waaqayyo. Kanaafuu Kiristoos hin jiru. Jiraataadha. Du'eera waa'ee keenyaaf. Du'aa osoo ta'ee jiru garuu maalidha? Jiraataadha. Du'ee awwaalcha keessa yommuu jirutti lubbuun isaa immoo waaqummaa walitti waloomtee Si'ool keessa galtee lubbuuwwan Si'ool keessa jirtu baasti. Akkuma yeroo dhaloota isaa gara haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam keessatti murteeffamee osoo jiru Ariyaam irraa immoo bakka isaarraati akka hin hanqanne, akka hin baane, akka hin dhibamne. Akkuma kana Kiristoos waaqummaa isaatiin jiraataadha. Du'aadha garuu jiraataadha. Akkasumas du'ee du'a moo'ee kan ka'eera Kiristoos. Kanaafis jiraataa kan ta'e warreen du'an gidduutiin, warreen badan gidduutiin, warreen tortoran gidduutiin, warreen bosobbosan gidduutiin akka seera keessanitti nama guyyaa sadiitti shittuu dibuudhaaf kabajuudhaaf maaliif dhuftu inni Waaqadha ka'eera jedhee ergamoonni isaan tasgabbeessan. Yaa saboota Waaqayyo Kiristoositiin isa fannifameeti yommuu barbaannu, Kiristoos isa fannifameeti yommuu lallabnu ergamootadha kan nu tasgabbeessu. Kiristoos isa fannifame, Kiristoos du'a keenya du'ee nutiin immoo bilisa nu baaseetiin immoo yommuu ari'atnutti, yommuu nuti kabajuu didnutti immoo akkuma warreen loltoota achi jiran sana sodaaf hollannaa ta'e naasuun isaanitti kenname gaggabdoo ramma gaanitti kan ka'ani akkuma kana yaa saboota Waaqayyo warreen Kiristoositti diina ta'an, warreen du'aa ka'umsaaf diina ta'an, warreen du'aa waa'een Kiristoos lallabamuudhaaf diina ta'an akkuma kana ni badu yaa saboota Waaqayyo. Kanaafis warreen du'aniitiin du'aa gidduu warra jiraataatiin warreen du'an gidduutti maaliif barbaaddu jedhe. Akka dubbate ka'eera Kiristoos eessatti dubbate? Isa dubbate kan haa ilaallumu yoom dubbate? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa isaa akka bishaan gahee yaa'u, akka keessummaan dhufee waan hin beekne barreessu miti. Fakkeenyi kan fakkeeffameefi raajiin kan dubbatameefidha. Aga Kiristoos fakkeenyi fakkeeffameefi maalidha yommuu jennu du'uu isaadhaaf keessumaati Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii bulee ka'e. Maaliidhaaf gadi bu'ee laman goone? Maaliidhaaf ol ba'ee afurin taasisne? Maaliidhaaf halkan sadiif guyyaa sadiitti ka'e yommuu jennu fakkeenyi fakkeeffame raajiin dubbatame akka raawwatuudhaafidha. Fakkeenyi fakkeeffame seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa tokkotti qabnee yommuu dubbisnu Abrahaam ilma isaa Yisaaqiitiin aarsaa godhee akka dhiyeessuudhaaf Waaqayyo isa ajaje. Abrahaamis Yisaaqiitiin aarsaa gochuudhaaf gara tulluu Mooriyaamitti yommuu ba'u halkan sadiif guyyaa sadii gara tulluu Mooriyaamitti ba'uudhaaf kan itti fudhatu ture. Kanaafuu yaada Abrahaam keessatti, sammuu Abrahaam keessatti Yisaaq halkan sadiif guyyaa sadiif du'ee ture. Kanaafis guyyaa sadiif halkan sadii booda garuu bakka Yisaaq hoolaan hidda reeffaa yookaan Saabeeq kan jedhamuutiin qabamee bakka Yisaaq du'ee Yisaaq bilisa ba'eera. Akkuma kana gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii awwaalcha keessa bulee bakka Addaam kan du'e Addaamiin bilisa kan baase ta'uusaa ibsuudhaaf Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadiitti ibsamee jira. Kun fakkeenya ture. Abrahaam fakkeenya Waaqa Abbaa, Yisaaq fakkeenya Waaqa Ilmaa. Akkasumas immoo Abrahaam gara tulluu Mooriyaamitti yommuu deemu hojjettoota isaa lama qabatee harreetti qoraan fe'atee gara tulluu Mooriyaamitti ba'a ture. Hojjettoonni isaa lamman kun fakkeenya hattoota karaa Kiristoos walitiin kan fannifaman, karaa mirgaa kan fannifame Xixoos, karaa mirgaa kan fannifame Xixoos,
karaa bitaa kan fannifame Daakriis warreen jedhaman fakkeenya warreen kanaadha. Harreen qoraan baattee haga Mooriyaamitti deemte fakkeenya Sim'oonidha. Sim'ooni Kiristoositiin fannoo baachuutiin akka gargaare isheen Kiristoos gargaarteetti waan ta'eedhaaf. Mooriyaam fakkeenya Qaraaniyooti. Kanaafis halkan sadii guyyaa sadii Isaaq gara yaada Abrahaam keessatti du'ee sana booda ka'uunsaa fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos fakkeenya ture. Inni lammaffaa fakkeenyi dubbatame keessatti immoo Wangeelaa Maatiyos boqonnaa 22 lakkoofsa 37 irratti yaa Waaqayyo yaa Kiristoos ati Waaqa taataanaan mallattoo nutti himi mallattoo nutti agarsiisi yommuu jedhanitti dhaloonni sagaagaltuu fi jalloon mallattoo barbaaddi. Garuu mallattoon Yoonaas irraa kan hafe kabaraa isiniif hin kennamu jedhe. Mallattoon kun maalidha? Yoonaas halkan sadiif guyyaa sadii garaa qurxummii keessa galee akka bule Kiristoosis immoo halkan sadiif guyyaa sadii awwaalcha keessa buluudhaaf fakkeenyadha jechuudha. Akkasumas Wangeelaa Yohaannis boqonnaa 2 irratti immoo maal jedhe gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos? Mana qulqullummaa kana diigaa jedhe. Anis halkan sadiif guyyaa sadiitti nan ijaaraa jedhe. Yeroo kanatti dhagaa Yihuudoonni abbootiin keenya waggaa 46 guutuu kana hojjetanii raawwatanii ati guyyaa sadiitti akkamitti ijaarta jedhanii irratti ka'ani. Kiristoos garuu waa'ee mana qulqullummaa mataa isaa dubbata ture. Isin naatiin ajjeestu anis maal kan sadiif guyyaa sadiitti maal hin ta'a du'a moo'ee nan ka'a yommuu jedha. Kun akka raawwatuudhaaf halkan sadiif guyyaa sadiitti gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'a moo'ee ka'ee jechuudha. Akkasumas immoo bara raajota xiqqoo keessattis Waaqayyo akka inni guyyaa sadiif halkan sadiitti ka'uutti dubbatame waan jiruudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadiitti ka'ee jechuudha. Maaliif halkan sadiif guyyaa sadiif filate yommuu jennu Addaamiif Hewaaniif ijoollee isaaniidhaaf beenyaa gonkaa akka kaffale ibsuudhaaf dabalatas lubbuuf fooniif dhiigaatiin jiraattuu kan taatu lubbuu dhiigaa yookaan immoo bineeldotaa fi bineensotaadhaaf beenyaa akka kaffale ibsuudhaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii bulee jechuudha. Aga halkan sadiif guyyaa sadii buluu isaatiin du'uu isaatiin du'a mo'uu isaatiin maal arganne yommuu jennu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 15 haga 51tti yommuu dubbisnu duuti sababa nama tokkootiin gara addunyaatti gale fayyinis immoo karaa Kiristoos ta'ee jedha. Kiristoos Addaam sababa Addaamitti duunee sababa Addaamiin duunee kan turre sababa Kiristoositiin fayyina arganne sababa Kiristoosiin ce'umsa arganne sababa Kiristoosiin mootummaa Waaqayyootti galuutti arganne. Kanaafis sababa kanaatiin ayyaana Waaqayyoo kan kabajnudha kun. Akkasumas lakkoofsa 51 akkasuma amma caqasne irratti yaa Si'ool moo'ichi kee eessa jira? Yaa awwaalcha humna qabaachuun kee kun eessa jira jedhee qulqulluun Phaawulos kan irratti baace kan irratti qoose Kiristoos du'ee du'a waan nuuf moo'eedhaafidha. Inni kabira Kiristoos du'uu isaatii maal arganne yommuu jennu lubbuuwwan hundumtuu Si'ool keessaatii gara gannataatti galani. Lubbuuwwan hundumtuu kabajaatiin gara Waaqayyootti deemani. Nuti immoo hoolaa faasikaa kan ta'e hoolaa qulqulluu kan ta'e Kiristoos nuuf qalame. Qulqulluun Phaawulos faasikaan keenya hoolaan nuuf qalameera akka jedhe faasikaa guyyaa har'aa kanatti kan kabajnu faasikaa kana yommuu simannu hoolaa dhugaa kan ta'e fooniif dhiiga gooftaa keenya akka nyaannuudhaaf foonsaaf dhiiga isaa nuuf kenne. Har'a nutis nyaachuu kan qabnu maal irraa fooniif dhiiga isaati. Fooniif dhiiga isaa akka fudhannuudhaaf Kiristoos maal nuuf kenne? Fooniif dhiiga isaa nuuf kenne fannoo isaatiin, du'uu isaatiin, du'a mo'uu isaatiin. Kanaafuu du'aa ka'umsa Kiristoosiitiin kan arganne baay'eedha. Keessumaatti du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos maaltu adda godha yommuu jennu Eeliyaas du'aa kaaseera, Eelsaan du'aa kaaseera, Kiristoos ofiinsaa du'aatii kaaseera. Warreen kanarraatti du'aa ka'umsi gooftaa keenya fayyisaa keenya Kiristoos maaliin adda ta'a yommuu jennu warreen kun kan isaan kaase nama isaan kaase humna isaan kaase qabu. Kiristoos garuu aangoo isaatiin ka'e. Warreen kun amma warreen waamne kun yoo jalqaba du'aa ka'aniyyuu lammata irratti immoo ni du'u. Du'anii du'umsa lammataa qabu jechuudha. Kiristoos garuu du'aa lammataa hin qabu.
Warreen kun yoo du'anii deebisanis immoo ka'anii du'aa ka'umsa gonkaa argachuudhaaf tinsaa'ee zagubaa yookaan du'aa ka'umsa walii galaa eeggatu. Kiristoos garuu kana hundumaa hin qabu. Inni lammata Kiristoos kan inni keessa dilbatadha. Dilbanni gonka jedhamti. Dilbanni du'aa ka'umsa gonkaadha. Warreen kaanitti yommuu ilaallu guyyoota kaan keessatti keessumaatti kitaaba Abushaar jedhamu irratti wiixataatii eegalee haga qidaameetti yookaan sanbaduraatti kan jiru guyyoota darbanidha. Dilbanni garuu hin darbu jedhama. Taabonni dilbata yookaan sanbanni jira. Garuu guyyoota kaanitti hin jiru. Walda sanbat kan jedhamu jira. Walitti sanbat kan jedhamtu jirti. Sanbanni kun waan nan darbineedhaafidha. Dilbanni kun waan nan darbineedhaafidha. Guyyaa kanatti gonka ka'eera jechuudha. Asirratti keessumaatti guyyaa isaarra ilaallachuu yoo baate haati keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamis kama tinsaa'ee waldaa aga akka du'aa ka'umsa ilma isheetti kan jedhame halkan sadiif guyyaa sadii miti. Guyyuma sana ka'uu isheettidha. Haati keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam kan isheen du'aatii kaate hagayyaa 14 guyyaa dilbataa bara 49dha. Guyyuma kana awwaalamte guyyuma sanatti kaate. Kama tinsaa'ee waldaa akka du'aa ka'umsa ilma ishee kan ishee jechisiise halkan sadiif guyyaa sadii otoo hin taane du'aa ka'umsa gonkaa guyyaa dilbataa ka'uu isheeti. Gaafa guyyaa 16ffaa jenna taanaan kibxatarra oola du'aa ka'umsa gonkaa gana eeggatti jechuudha. Kanaafuu gaafa 16 maaliif kabajna yommuu jennu immoo waggaa isaatti deebisanii duukaa boonni subaa'ee galanii ol ba'uu ishee kan itti argan ta'eedhaaf malee kan isheen kaate kan isheen ol baate 14dha jechuudha. Aga gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii bulee jenneerra. Halkan sadiif guyyaa sadii eessaati guutaa yoo jedhani sababni isaa jimaataadha kan inni du'e. Jimaata galgalli jira. Jimaata keessa sa'aatiin tokko jirti. Jimaanni galgal jira halkan tokkoof guyyaa tokko. Qidaamee yookaan sanbadura guyyaan isaa jira halkan isaa jira. Halkan lamaaf guyyaa lama ta'a. Guyyaa sadii inni jedhamu kun akkamittidha yommuu jennu seera herregaa sadii qaba. Akka biyya keenyaatti yoo lakkoofne garaa duukaa bootaa yookaan guyyaa kamisaa dhiigaaf foon isaa isa kenne sana lakkoofne kamisarraatti eegalle haga du'aa ka'umsaatti halkan sadiif guyyaa sadii ta'a. Inni lammaffaa raajii raawwataman lakkoofne. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos gidiraanni argasima akka awwaalchaatti lakkoofne yommuu ilaallu jimaata sa'aatii 12 haga sa'aatii 6tti ifa ture. Jaatee haga sa'aatii 9tti dukkana ture. Kana halkan tokkoof guyyaa tokkotti lakkaa'ee. Sa'aatii 9tti haga 12tti ifa ture. Jimaata galgala isaa guutuu jira. Halkan lamaaf guyyaa lama. Sanbaddura guyyaa isaa halkan isaa. Halkan sadiif guyyaa sadii jechuun kanadha. Dabalatas akka Ibrootaatti halkan guyyaa ofitti godhata. Laliiti siiboo lama maalti siiboo lama laliiti. Guyyaan halkan ofitti waama, halkan immoo guyyaa ofitti waama. Kanaafuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos jimaata guyyaa keessa halkan guyyaa keessa sa'aatii 11tti awwaalameera waan ta'eedhaaf sa'a tokko waan qabuudhaaf guyyaan jimaataa kun halkan kamisaa ofitti fudhata. Halkan tokkoof guyyaa tokko ta'a jechuudha. Jimaanni galgalli immoo guyyaa sanbadduraa sana ofitti fudhata. Halkan lamaaf guyyaa lama. Qidaamee yookaan sanbaddura galgalli isaa guyyaa sanbataa ofitti waama. Halkan sadiif guyyaa sadii ta'a jechuudha. Kanaafuu kun gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos halkan sadiif guyyaa sadii bulee beenyaa nuuf kaffaluu isaadha. Amma ayyaana kana akkamitti haa kabajnu? Ayyaanni kun immoo Faasikaa jedhama. Bara kakuu moofaa keessatti Faasikaa jedhanii kan waaman Ayuudoonni jiru. Ayyaana sanarraati maalitiin adda ba'a? Yommuu jennu Faasikaa jechuun ayyaanni kun du'aa ka'umsa jedhama. Faasikaa jedhama. Faasikaa jechuun maal jechuudha yommuu jennu gammachuu jechuudha. Lubbuuwwan Si'ool keessaati ba'uun isaanii. Waggaa 5,500 guutuu gidiraan ture hundumtu hafuunsa gammachuu waan ta'eedhaaf. Inni lammaffaa ce'umsa jechuudha. Israa'eloonni kana Gibxiitti gara Kanaanitti ce'uun isaanii Faasikaa jedhameera. Ammas lubbuuwwan hundumtu Si'ool keessaati gara mootummaa Waaqayyootti gara gannataatti waan ce'aniidhaaf Faasikaa jedhama jechuudha. Ayyaana kana akkamitti haa kabajnu yommuu jennu garuma Ayuudoota yookaan Israa'eloonni dur kabajan haa ilaallu. Seera bahuu boqonnaa 12 lakkoofsa 1 haga 51tti yommuu dubbisnu Israa'eloonni Gibxi keessatti gidiraa baay'ee erga arganii booda Waaqayyo gara gannataatti kan taate fakkeenya mootummaa Waaqayyo kan taate gara Kanaanitti yommuu isaan gashuudhaaf ka'u Museedhaan abboommii tokko abboome. Gibxootaatiin adabbii baay'ee erga adabee booda Israa'eloonni hundumtuu
hoolaa mana isaaniitti akka isaan qalani. Yommuu qalanis nama 7, 12, 24 taanii akka isaan qalanii ajaje. Akkasumas hoolaa kana yommuu qalanii nyaatanitti hoolaan kun waggaa tokko kan guute, rifeensi isaa kan hin gubanne, gaafti isaa kan hin jallanne akka isaan qalanii ajaje. Akkasumas cinaacha isaa yommuu qalanitti akka isaan hin cabsine. Yommuu nyaatanittis waaddii isaa akka nyaatani, bishaanitiin akka kan bilchaate kan inni akka nyaanne, akkasumas immoo dheedhii isaa akka nyaanne abboomamaniiru. Yommuu nyaatanis kophee godhatanii, ulee qabatanii, mudhii hidhatanii daddafanii akka isaan nyaatan ajajamaniiru. Yommuu nyaatanis hadhooftutti dabalanii akka isaan nyaatanii, kan isaan irraati hafe immoo abiddatti akka gubani, mana tokkooti gara mana tokkooti akka hin deemne isaan abboomeera jechuudha. Kun fakkeenyadha jechuudha. Asumatti yommuu ilaallu barri Musee barri Kiristoos wal fakkaata. Museen fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Museen bara inni itti dhalate dhiironni haa ajjeefamani bara jedhamu ture. Barri Kiristoos itti dhalates dhiironni haa ajjeefamu bara jedhamu ture. Museen galaana irratti darbatamuudhaan du'a jalaatti ooleera. Kiristoos Gibxitti baqachuudhaan du'a jalaatti ooleera. Museen deebi'ee uummattoota Israa'eliitiin laga Yordaanos laga Eertiraa ceessuutiin Kanaan isaan galcheera. Kiristoosis du'ee du'amuutiin galaana ibiddaa, galaana cubbuu Si'ool keessaa ceessee gara gannataatti gashuudhaaf fakkeenyadha jechuudha. Hoolaa waggaa tokko jedhe. Hoolaa waggaa tokko maalidha? Hoolaa waggaa tokko hojjaa hin dabalu, furdina yoo dabalame. Kiristoosis waggaa 33 yommuu ta'u, nama gonkaa yommuu ta'u, yeroo kanatti namnis waggaa 30 booda hojjaa hin dabalu. Nama gonkaa ta'uu isaadhaaf fakkeenyadha jechuudha. Akkasumas rifeensi isaa kan goge, kan hin gogne, kan hin gubanne jedhe, kunis immoo maalidha? Kiristoos cubbuu kan hin qabne ta'uu isaadhaaf fakkeenyadha. Akkasumas yeroo kanatti kan ajajaman keessatti dheedhii isaa nyaatina jedhe. Waa'ee Kiristoos waa'ee du'aa ka'umsa isaa maal hin ta'ina? Dheedhii hin ta'ina beekumsa isaan irratti. Akkasumas immoo waa'ee du'aa ka'umsa isaadhaaf dheedhii hin ta'ina. Akkasumas immoo maal hin ta'ina? Bilchaasa isaa nyaatina jedhe. Garuu malee waa'ee Kiristoos hin sakatta'ina humna keessanitti oli yommuu jedhudha jechuudha. Akkasumas maal nyaadhaa jedhe? Waaddii isaa nyaadhaa jedhe. Waaddii isaa jechuun kan dheedhii gar malees hin bishaannedha, dheedhii kan hin taanedha. Waa'ee Kiristoos amma beektan qofaa hubadhaa yommuu jedhudha jechuudha. Itti aansuudhaan maal jedhe? Hoolaa kana yommuu nyaattanitti kophee kaawwadhaa jedhe, wangeela qabadhaati. Mudhii hidhadhaa jedhe, gaabbii galaati. Ulee qabadhaa jedhe, fannoo Kiristoositiin yaadadhaati. Daddafaa nyaadhaa jedhe, bor du'atu natti dhufa jedhaati, daddafaa nyaadhaa yommuu nuun jedhudha. Nuti har'a Kiristoos yommuu fannifamutti hoolaa isaa addunyaa osoo hin taane hoolaa Kiristoos Faasigaa sanuuf qalame sana nyaachuu qabna. Namni guyyaa amma kana tsoome mana nyaataa mana qeeraa irra kan fiigu osoo hin taane, horii qaluudhaaf kan fiigu osoo hin taane, foon Kiristoos nyaachuudhaaf fiiguu qabna ayyaana kana yommuu kabajnu. Foon isa kaan isa foon keenyaadhaaf ta'u wiixatarraatii eegalee guyyaa 50 guutuu qabna. Har'a garuu guyyaa fooniif gooftaa keenya nyaannu. Yeroo baay'ee waggaatti yoom qalama qalmi yoomidha jedhuudhaan hin bilbille yeroo baay'ee. Haa dhiisnu kana amma Kiristoos isa qalame sana hoolaa isa dhugaa ta'e sana haa nyaannu. Ayyaana kana akkasitti kabajuu qabna jechuudha. Maal jedhe sattaansuudhaan? Nuti natti jira jedhaa daddafaa nyaadhaa jedhe. Har'as nuti jirannee daddafnee nyaachuu qabna. Itti aansuudhaanis maal jedhe? Isa san irraati hafummaa abiddatti gubaa jedhe. Humna keessanitti ol kan ta'e hafuura qulqulluudhaaf dhiisaa yommuu jedhaa jechuudha. Kanaafis ayyaana kana yommuu kabajnu tokkummaa keenyaa cimsinee mootummaa Waaqayyoodhaaf of qopheessuudhaan, gaabbii galuudhaan, dhugumatti du'aa ka'umsa Kiristoos irratti hirmaachuudhaaf foon isaa nyaachuudhaan wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 hanga 58tti akka argannu foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa jiraata. Anis walitti hin jiraadha. Innis na walitti hin jiraata akka jedhe Kiristoos walitti hin jiraachuudhaaf, Kiristoos walitti hin duune, Kiristoos walitti hin ka'uudhaaf foon isaaf dhiiga isaa nyaachuutu qaba. Kanaafis ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana gaabbii, ayyaana Kiristoos walitti kan jiraannu, keessumaatii ce'umsa akka ta'e, gammachuu akka ta'e, cubbuu keessaatii gara jireenyaatti, wal qoqqoodinsa keessaatii gara tokkummaatti, amantaa dhabinsa keessaatii gara amantaa argachuutti ceenee Kiristoositiin gammachiisnee addunyaa kanarratti weeddistu maqaasaa addunyaa isa dhufirratti haalti mootummaa isaa akka ta'an Waaqayyo nu gargaaru, kan nu barsiise, kan nu gorse, kan nutti eekame Waaqni abboolii keenya maqaan isaa kan galatamuuf kan dhufaatti nuuf haa ta'u ayyaana gaarii isiniif haa ta'u.